Wallaahi ni'imaan guddoon ni'imatul islaam, ni'imatul iimaan. Ha? Ni'imaa islaamummaa ta ati Rabbii tokkicha gabbaru, wallaahi ni'imaan tana geessu hin jirtu yaa jara keenya. Famanna Allahu alaynaan tun dubbii ajaa'ibaati bara. Famanna Allahu alaynaan egaa boo imtinaan qananii gartee Rabbiin tola irratti oole, wallaahi muslima si godhuun taphaa miti. Ni'imatul islaam. Islaamummaa tana Rabbi sii kannee, islaamummaa tana fudhattee meeqaa gartee kaan gartee loon gabbara, kaan dhagaa gabbara, kaan dhagaa muka dhadhaa diba, kaan muka maal godha, gartee muka gartee dhadhaa diba, kaan waan hin taane gabbara, kaan Jibriil gabbara, kaan Yesuus gabbara, kaan gartee ambiyaa adda addaa gabbara. Ati Rabbii tokkicha isaan dila kana addunyaa tana argamsiise isa gartee gabbaruun kee haadha min akbari ni'imaa beekadhu, ni'imaa gartee. Tanaaf "Alyawma akmaltu alaykum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii" jeemi kaziba, "Wa atmamtu alaykum ni'matii wa raditu lakum al-islaama diina."